gahaa kennuu qabda. Rakkina natti baay'ate jettee abdii kutachuu hin qabdu. Sababni isaas rakkinni riqicha bakka mul'ata keetti si geessudha. Biddeenatti nyaattuyyuu adeemsa hedduu keessa darbee dhufa. Fakkeenyaaf warqeen iddoo ija namaatti mul'anne ejjennaa namaa hin galle biyyee keessa ta'a. Yeroo inni biyyee keessa turetti namni isa barbaadu muraasa. Achii ba'ee garuu qorumsa isa mudatan heddummatus keessa darbuun isaaf dirqama. Gulaalamee cirracharraa gargar baafamu abiddatti naqamee erga baqeen booda sibiilaan tumamuun warqee ta'uunsaa mirkaneeffama. Qorumsa kana hunda dandamatee booda bifa nama hundumaa hawwatu uffatee iddoo gati jabeessa ta'a. Miidhagina ofiisaarra darbee bakka jiru miidhagsa. Garuu kan hundumaa maaliif sibiilli hin taane deebisaa siif anniisa. Ati iddoo galma kee ga'uuf maaltu si mudate? Maaltu abdii si kutachiise? Iddoo kuftee ofiin ka'uuf moo nama si kaasu eegaa jirta? Egaan warqeen fakkeenya jireenya keetiiti. Osoo ati galma kee hin geenye namni dhimma kee hin qabu. Kanaaf amma kee hojjedhu. Addunyaan tolaa hin jiru. Qorumsi kee riqicha galma kee godhadhu malee golgaa kaayyoo kee hin godhatin. Ati iddoo galma kee akka hin geenyeef sababni kee maatii kee haala siyaasa biyya keedhaa ani qarshii hin qabu jechaa jirtaa moo yaaliinaan milkoomne jechaa jirta? Garuu kun hunduu siif sababan ta'u. Kufuu keef itti gaafatamummaa kan fudhatu si qofaadha. Bakka galma kee qofaa yaadi. Rakkinni sitti dhufuuf of qopheessi. Wanti tokko akka uumamuuf hin eegin. Ka'ee wanta tokko ofii kee uumi. Wanta itti amantii qofaa hojjedhu. Adeemsa mul'ata kee bira ga'u gaafa eegaltu hundumtu sitti golfuu danda'a. Sababni isaas inni sitti mul'atu isaanitti mul'atu. Wanta darbe duubatti deebitee hin ilaalin. Yoo gufatte iyyuu fuulduratti kufta malee duubatti hin kuftu. Namni abdii kutatu nama mul'ata hin qabnedha. Namni mul'ata hin qabne immoo nama du'e qofaadha. Wanta gootu hundumaaf itti gaafatamummaa isaa ofii kee fudhu. Adeemsi kun jireenya. Kan jaalatti jeeftee hin garree gamma hamtuun sin argini beenuuf irraa homoo. Tunis ni dabarti yoo jiruun jiraatte af tokko tuffannaa tati yaadee tanaa. Si'a ga'u nagaan koo kan kabajaaf kan jaalalaa jaalallee koo kanaan akka lubbuu kootitti jaalladhu tasammaadhaaf tasammaa koo akkam fayyaa keeti maal taata nagaa akka taate nan beeka tasammaa koo baay'een si jaalladha akkam baay'ee si jaalladhu immoo beekta natti fakkaata yeroo mara si arguu si waliin haasa'uu si waliin yeroo koo dabarsuun natti tola keessattuu bakkeewwan seena qabeessa magaala keenya keessa jiran walii wajjin yeroo deemnee daawwannu baay'ee natti tola. Si waliin yeroon ta'u gammachuu adda ta'e tokkotu natti dhaga'ama. Si dhabuun na dhukkubsa. Yeroo hedduu walii wajjin galma Abbaa Jifaar deemnee daawwanneerra. Ani garuu waanan bakka seena qabeessa daawwadhuuf osoo hin ta'in waanan si waliin jiruuf qofa kan hedduu natti tolu hedduu na gammachiisa. Yeroo ati nagatte immoo sababa hojiitiin fiildiiwwan garaagaraa deemtu keessi koo duwwaa waan ta'e natti fakkaata. Akkan waan tokko dhabeetti nuuf ilaala. Tasammaa koo si dhabee jiraachuu waan hin danda'u natti hin fakkaatu. Otoo yeroo hunda si waliin taa'ee natti tola. Nyaatiif dhugaatiin illee dhabamee si waliin otoo naasa'ee nan quufa. Sin jaalladha tasammaa koo. Umrii koo guutuu si waliin dabarsuun barbaada. Yoon si dhabeen jiraadhu. Yeroo mara ija koo duraan fagaatiin si arguun barbaada. Asteer Walda Gabreelis hin fagaatiin yoomuu ija koo duraa jettee weelliste. Dhugaadha na jalaan fagaatiin. Sirbi kunis waan keessa koo baay'ee ibsuu fi baay'een jaalladha yeroo mara nan dhaggeeffadha. Siinis kunoo si affeereera. Hin fagaatiin yoomuu ija koo duraa. Jaalallee koo tasammaadhaaf kan godina Jimmaatti argamu. Kan hedduu si jaallattu jaalallee kee dhugaa bashaatuudha. Magaalaa Jimmaarraa. Yeah. Nageenyi koo kabajaaf jaalalaa karaa dambalii jaalalaa raadiyoo Oromiyaatiin si haa ga'u. Maaloo waa'ee jaalala keetii yoon taa'ee yaadu sammuun koo boqonnaan argatu garuu yoon barreessee bifa barreeffamaan ibsa jedhu jechuma itti fayyadamuun beeku. Jaalleeku ani qaamaanis si bira jiraachuu baadhu yaadaan daqiiqama muraasaaf illee si dagadhees siin adda ba'ees hin beeku. Lubbuu koo seenaa waliin dabarsine hedduudha waan ta'eef himee yookiin barreessee xumuruu hin danda'u. Safuu ni yaadatta yoo ta'e gaafa maatiin keessan imala deemanii jennaan ati immoo ganamaan kaatee karaa dheeraa deemtee dhuftee wajjin oolle haala gaariidhaan waliin gangalannee wal dhungachaa osoo waliin taphannu asii jecha wayii dubbattee jennaan anis aareetan kanaan booda siyyuun barbaadu jedheen si biraa ba'uuf taanaan atis akkan aaree fi yaada keessa seenuu koo hubatte harkaan akka ani gadi hin baaneef naafoo gorte imimmaan kees boqoo keerra gadi lola'e gad jettee miilla koo qabattee jennaanan anis dafee lafaa ol si qabe achumaanan ofitti si hirkise ati immoo morma koo jalatti maxxantee harka kee garanaa garasiin natti marte boo'icha keetti fufte. Jaalleeku hirkifattee boo'uun kee anas na marare ati callisuu dinnaan anis si wajjiniin boo'e atis boo'icha koo garaan waan si dadhabeef ofii boo'icha dhiifte na sossobuu eegalte. Safu sanaan booda anis dhiifama siif godhe atis jecha dubbatte sanaaf hammeenyaaf akkan dubbanne amma ammarra deddeebitee naa ibsite. Lubbuu kiyya garaadhaan naaf dhiifteere jettee na gaafachuun kee jaalalli keenya irra caalaatti akka lafa qabatu taasise. Kana hundaa ni yaadatta jedhee yaada. Lubbuu maal kana qofa seenaan garaa nama nyaatu kayyoo hunda gatamne meeqaan meeqatu jira. Safiyyee ko anan kana yoon jedhe ati kanaa ol yaadachuu dandeessa. Jaalalli keenya akka hidda odaatti lafa keessa bittinnaa'ee akka lafa qabatee jedhu waadaa jaalala dallaa shubootiin ijaarame umrii dheeraa turu kan diigamuu hin dandeenye akka ijaarame abdiin qaba. Safiyyee namoonni baay'een akka mucaa sana jala deemti amma maal goote jedhanii odeessaa kan turan yoomu akka nu wal biraa hin deemnee fi baay'ee akkasi jaalladhu hubachuudhaan amma immoo nu raajeffataa jiru. Lubbuu koo ilaalchi wal dhabde yoomiyyuu gidduu keenyatti akka nu uumamne nan beeka. Sin jaalladha lubbuu koo gaafa waaqni jedhe gaa'illi nu jidduutti ni uumamaatii hangasiifuu nagaan siif hawwa. Sin jaalladhas jaalallee koo Safiyaa Shigdootii fi godina Arsii aanaa Honqoloo Waabeetti kan argamtuuf jaalallee kee Muzayyan Waadeeti Asallaarraa. Jaalalli ofiin tolu jaalalli badii namatti hin lakkaa'u dhiifama namaa godhaa jedhama. Dhugaadha. Kun marti dhugaa ta'uusaa kanan bare garuu namarratti osoo hin ta'in waan anarra ga'e irraa ka'een bal'ata. Hedduun si jaalladhe. Jaalala ijoollummaa mi'aawaa sana waliin dabarsine. Hankan uffata koo gatuttan jaalala keetiin maraadha.